Bulcinsisa bilang normal, ada juga hidup lekawan yang tumbrami, ogumat lekadamu jarang itu program kankinsa tergaman, irwan rakanas dimurni bulsa akan itu dimabah majran hidup isani tim, ujilai kambing kisas, ujil kalaka ogumat supedau isato kuyotom, kopi kenya sunu ogumat haranis, demakan rati wine sniff kopi sini kamma, angkat umrah kopi kenya ti mualinya kedutan, afir rakenya kabujaf jalalatim. Supedahum, ogumma yero buri raigalim, bakewan gara-gara tujetamun, namotri tim tajajila maturon kesa esa tokoram, akasinan toko-toko mulisutis, ilminama yero jalkabaf, oso biye supeira mishalia kaukotim, uwezi kanin buro jechun bishanti wara bochuf itin gargara mundura, wanta akabubot gargara mun, bishan wara bacha akaturutu imamam, yero sanatis bishan sa wara batan, biye supe kanuf kesa kabuturim, biye ngunis, Yerusan bishan kana warabatan, misha sana kisa sinu jelet ya fafim, baya cadimun buca misha sana akakabatifim, adim sa kisa yero gugum, biyengkun bishan iskabat juwa kadandau hubatanim. Kan marra kau nisegam, okumma supeidaw kana tolcuwe kelanim. Okumma supeidaw, okumma misha lina dadam, kanina ka nyatni tibil cefamum, bishan itu warabamu dabaladim, Wantonya dada orka wata muliokan, kufamuf mugargaran hidun rau jita mugandani dan. Mishalin gara-gara biye supe rau jita mis, bidan silifamun yokan kubacun kanitin jabatu dan. Ujin supe daun beraduri rai galani kumilis, yeraduri tajajila dadaf kanula turanifi, amas tajajila jiran inumaju yeroan makanamum, kwanuan bale adadaf akaraga agar siftu karuma dara namatis gargara jiran. Wantoni supe rau jita man yero jabanitis, Jaban sani akasal pati usun badin wakota diraf turukan benda utomisas imma adai setasi sudan. Halidi sumada cisana buah bayi utom gama gamanati magari summa deci da wacam imalekinya haranis pulcin sasabian nyoromu ana jawa jafam ganda gula katamum gotu burukot targamun oji ogumma supaya da uga wacuf Mana buah bayi kamu egal dari ram. Maka berbahan di sana serga genyam bodam, ujian kenya jel kabam, ogumma supaya dahu kanaf, ini berbahan suang gafam, biye ini berbahan kita muhante, biye berbahan dama kana, masa kisa bukan jiru demu, misya itu kotuf gargaru sudah mabon, Ama biye kana otom ege lama jiram. Apa seram itu? Ya, ya, ya. Gustu biye, ojen supe kana oje chuf gar karukun, gosota biye kan bro ram gara garum makabam. Imes, bifnisa gurah jayotom, Bakaun gumati kan nargam nifim, agan wal makati kan nargam udam. Biji luci kan afulum, kufat tiba fami kotamun, misha kupi fami tenagamam. Ade mari man abdus, jiratu ana doa jafam, ganda gula katamun, nama hujo gumma supedaun bekaman kesa isan toku yotan, masa isani kesa, kusabihi supedaun fkarkaru kona kotacun, Amma isan gawo erga kopi fatani boda, mucan isani aka gargaru fuwa macun, gara manati dia biuf jadun. Ogu ko ana gino geta ko, na gargar sa. Tole jid. Tole. Kamay. Ayya. Ogas. Bodas,
hojii ogummaa isaanii kanaa nutti mul'isuuf meeshaalee hojii isaaniif isaan barbaachisan hunda qopheeffachuun biyyee gurraachaa maasaa isaanii irraa qotatan kana bishaaniin dabaalanii erga walitti jiisaniin booda harka isaanii sukkuumuu eegalan. Yeroo sukkuuman kanattis taatee biraan biyyee kanatti dabaluun sukkuumuuf gargaaru ashawaadha. Kunis jabina meeshaa hojjetamu kanaaf akka ta'e qoranneen. Hojii ogummaa suphee dha'uu qaban kanaan biyyeen bishaanii fi ashawaa waliin sukkuumuun eegalan kanaan bocaa itti gochuu irratti argamu. Garuu ammoo meeshaa isaan hojjechuuf adeeman kun maal akka ta'e hin beekamne. Hundi mana ni jaara eeleen kunu hundi ni kunu mana jaara. Biyyaaka. Wanta hojjechaa jirtan kun maal bee? Shinno. Okkotee taatus jabanaa taatus hin taate. Jabanaa jettanis gosa kanaa taatus gosa kanaa taate hin hojjetama. Inni kun maal hojjechuuf jettu? Shina taate egaa mallaalashee. Okkotee dha moo? Okkotee taatus. Kun jabanaa dha? Jabanaa taatus okkotee taatus hin taate. Mee jabanaa nuu godhaa ishee kana? Ishee kana. Maal qaba? Maal qaba? Hin taate. Inxillaatti malee waan takka hin taate. Dhagaa kana hojii walitti gochuun maaliif fayyada? Wal baasaa reega kanaa hojii wal baasaa. Bichaan hojjetamu kun. Biyyee simmintoo sun hin jiru hin taha. Simmintoo kanallee simmintootti hojjetamu hin jiru hin taha. Eessatti gurgurattu mee kana gaafa fixan? Asumatti gurgura warra eelee jedhe warra eelee. Warra immoo kana jedhe asumatti. Dhufanii guurratan akkanaan. Birri ee kafaatti gurguramu kun? Kan isa kanaa fa'aa goolichi isa kanaa fa'aa. Kun baandi kudhanii qaxxaramtee ijaaree ajoollee na duraa daake baandi kudhanii. Ilaashi kanaa. Waan akkanaati. Jabanaa tokko jalqaba hojjechuufi maaltu barbaachisame? Jabanaa moo? Jabanaa gaarii moo? Wanni si barbaachisu? Koolo. Kan dheer takka moo kan leenu tarsaafte kan dheer raajirti. Ishiidhaan isin goota. Wanti ittiin gochaa jirtan kun maali maqaan isaanii? Inni kun? Sakara. Sarkatti qabattee jirtan? Qorqorraa maashinlaan. Qorqorraa maashinlaa kun lafa yennuu laal. Maali fayyadame inni? Kan inni fayyada. Maali fayyadame fayyada. Maali akka goruu fida? Maali akka goruu fida? Fayyada moo? Kil godhee ijaarame. Bareecha. Ijoolleen keessan beekuure. Tokko hin beeku. Barsiifne. Barsiifne. Akkam. Oduun bara inni raatanina. Saranaan inni raasuudha. Baranii hin agarsiisan turan. Amma isheen jabanaa moo gaachaa jiree? Kana. Gaachaa sinan godhan jedhe miila taati. Miila tanaa taati lafaan tanaa. Tun immoo booda irratti ijaaramti. Jabanaa see taate immoo kunuun dhiisuuti bo'oon ishii bu'u ganaa butamti. Ganaa mormi isheetti godhamte. Inni jabanaan hin turamaa yoo jedhame. Immoo gaachaattis hin taha. Hundumaatti hin taha. Biyya gurraachaa ashawaan makamee kanas boca miidhagaa akka inni qabaatuuf harka isaaniin asiif achi naannessaa guddinaaf miidhagina isaas sirnaan dabaaluu irratti argamu. Bakkee meeshaa kana qofa osoo hin taanes keessa isaas haalaan tottolchuuni.
keessa haadamee qotame amma sukkuumamee bifa biraa qabachuu irratti argama. Harka isaaniin qaqqabuun ittuma fufee jira. Cuba bishaanii gargaaramuun jiisaa kan jiran yoo ta'u amma boca jabanaa bunni ittiin danfifamu fakkaachuun meeshaa isaan ogummaa isaaniin kalaquuf jedhan kun maal akka ta'e hubannee jira. Fakkaatuuf addee maarimaa hafee biroon ammoo qabannoo jabanaan kun akka ittiin qabataniif nama gargaarudha. Dhimma qabannoo kanaafis meeshaa biraa fidanii itti dabaluu osoo hin taane biyyeema kan irraa qopheessuun tolchanii kan itti dabalamu ta'uusaas argine. Kan akka nu godhee itti baabee namaa gara. Jabanaa haa fakkaattuudha. Nuti jabanaa kan fakkaattu gaatti dhaabame. Taatee barbaachisaa nafeen ujummoo yookaan ammoo afaan bunni jabanaa kanaan danfee keessaa ittiin buufamu itti tolchuudha. Hayyee! Buusuuf mijatutti uranii qaawwa argatti godhanii booda bobboca garaagaraa miidhagaa jabanaa kanaaf oolan biroos itti dabaluun amma jabanaa buna danfisuuf gargaartu xiqqoo miidhagduu taateen hojjetamtee jirti. Erga gogee boodas abidda keessa seenuun erga siileffamee jabina guddaa abiddaan qorame keessa darbuun cimee jabaatee akkuma biyyoo gurraacharraa hojjetame biyyoo diimaadhaan ammoo dhagni isaa xaawamuun bifa miidhagaatii argata. Safuu yaa ogummaa dhala namaa. Akkuma beekamu sadarkaa biyyaatti bunni wantoota dhugamuuf gargaaraman keessaa isa tokko yoo ta'u bunni meeshaa aadaa ogummaa suphee dhahamuun jabanaatti danfifamu ammoo yeroo kamittillee heddumminaan kan jaallatamudha. Buna jabanaan danfifamu jedhamuunis maqaa addaa qabaachuun beekama. Hayyee kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenyaa ogummaan hawaasa keenyaa gara kan nama dinqisiisudha. Bifa kana fakkaatu suphee irraa hojjechuun bifa miidhagaatiin kan namatti tolu bunni kan itti dhugamu jechuudha. Yeroo ammaa kanas hara magaalaatti bunni jabanaa kun afur irratti argama. Kun immoo dhimma jabeessanii irratti hojjechuun barbaachisaa ta'ee mul'atudha. Kanaafuu hawaasa keenya maraan ogummaan keenya dur ture haalaan jabaatee akka itti fufu ogummaa dorgommii jiru kana asumaan cimsanii akka itti fufan jechuun dhaamsa keenya dabarfanna. Qophii keenya sunoo uummataa irraa waan guddaa akka bu'attan ittiinis akka bu'attan abdii guddaa qabna. Torban qophii biraan hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalaa isiniif haa ta'u karaa bu'aa.